Ashamaa harka fuunee daawwattoota hordoftoota keenya akkam nagaa keessanii nageenya koo kan jaalalaa fi kabajaa bakka isin jirtanitti isin qabu. Egaan daawwattoota keenya odeessa garagaraa qabanne isiniif dhiyaanneerra hamma xumura qophii keenyatti teessanii akka hordoftan abdii qabna. Inni jalqabaa oduu gaddaatiin isin eegala. Inni taasisu akkaataa guyyaa kaleessa yookaan guyyaa galgalaa mootummaan Itoophiyaa yookaan raayyaan ittisa biyyaa tarkaanfii Tigraay irratti fudhateen maaltu mudate kan jedhurraa gadi bal'inaan fageenyaan isin dubbannaa hamma xumura qophii keenyatti teessanii akka hordoftan abdii isin irraa qabna. Namoonni chaanaalii keenyaaf immoo haaraa taataa subscribe gochuun maatii ta'a isiniin jenna. Egaan oduun gaddaa nuti qabannee isinii dhiyaanneerra akkuma isin beektan artistii beekamaa fi jaalatamaa yookaan hiriyaa artist Haacaaluu Hundeessaa kan ta'e Galaanaa Gaaromsaa abbaansaa guyyaa kaleessa yookaan kaleessa galgala du'aan addunyaa kanarraa boqotanii waan baay'ee nama gaddisiisudha. Abbaa gootaa, abbaa hayyootaa akkasumas immoo abbaa Oromoota hundaa jennee fudhanna. Maaliif nama gameessa yookaan nama cimaa akka Galaanaa kana nuuf kan biqilche abbaansaa Oromoo biraa gatii guddaa qaba jedheen amanaa. Rabbiin isaaf biyyoota salphisuu Galaanaa Gaaromsaa fi akkasumas firoota isaa akkasumas immoo Oromoota maraaf jajjabinaan hawwaa jechuudha. Egaa maal jechuu barbaadetti Galaanaa Gaaromsaa akkuma isin beektan gaddarratti gaddi dabalamee fi namni dhugumaan Haacaaluu Hundeessaatiif gaddii onneen cabe, namni dhugaadhaan mataa isaa qaqqabate, namni hiriyummaa isaa hin ganin hanga ammaatti artistii Galaanaa Gaaromsaati. Sababa Haacaaluun du'eef iccitiin hedduu waan isa harka jiruuf dhiibbaan mootummaa hedduu irra ga'ee gadda cimaa keessa osoo jiru gaddi kun dabalamee fi jajjabina cimaa siif hawwina artisti Galaanaa Gaaromsaa. Ati Oromoodhaaf qaaliidha, ammas kabajaadha. Maaliif hiriyoonni isaa akkuma beektan hiriyoonni meeqaa inni du'ee jennaan dantaa du'a isaa san dhiisanii dantaa ofii jala deemataa jiran. Artist Galaanaa Gaaromsaa garuu dantaa isaa jala hafee hanga ammaatti dhugaa isaa baasuuf dhiibbaan guddaan irra ga'aa jira. Hanga sadarkaa biyya keessa taa'ee irreecha irreeffatuu diduutti dhoorgamaa ture jechuudha. Amma dura akkuma isin beektan irreessaaf inni manaa bahee jennaan karaarratti isa hambisan. Sababni isaa waan inni dhugaa Haacaaluu beekuu fi waan jaalala isaaf qabu jecha diina godhatan. Warri saahiba isaa ture, warri akka Caalaa Bultumee, warri akka atileetii Fayyisaa Leellisaa waa'ee isaa san dhiisanii waa'ee mootummaa leellisuutti galanii kun komii cimaa biyya biratti uume. Kanaaf obbo Gaaromsaa rabbi biyyeettaa salphisu. Galaanaa keenya immoo jajjabina cimaa siif hawwa. Rabbi si haa jajjabeessu, maatii kee haa jajjabeessu. Abshir goota koo duraanuu obsa cimaa qabda, ammas obsa siif haa kennu siin jedhee bira dabra jechuudha. Egaan odeeffannoon itti aanu maalinni guyyaa kaleessa galgala sa'aatii hin eeggamnetti humni RIP yookaan raayyaan ittisa biyya Itoophiyaa tarkaanfii uummata Tigraay irratti, uummata osoo hin taane mootummaa Tigraay irratti xiyyaaran boombii darbatee reebee yookaan rukutee jira jechuudha. Hanga tokko gaariidha jennee fudhanna. Warri rukutuun gaarii miti, garuu mootu namni yoo mootummaa ta'e mootii ta'uu isaa argisiisuunis waan bareedaadha. Waraanaaf waraana waan ta'eef kun uummataa fi waraana osoo hin taane waraanaaf waraana. Kuni gama lameenii fi wal qixxeedha. Sunis waraanan lola, kunis waraanan lola. Akka Oromoo miskiina uummanni nagaa hin dhumuu jechuudha jara biratti waraanaaf waraana waltu. Amma asirratti yaada dhuunfaa kiyya tokko gaafa gaafadhe akka lammii anam Oromoo haa ta'u malee lammummaan kiyya Itoophiyaa ta'uu abbaan fedheyyuu hin kaadu. Hundi keenya lammummaan keenya Itoophiyaadha. Dirqama kaa Itoophiyaa jala jirra, paaspoortii Itoophiyaatiin biyya baane. Hanga Itoophiyaa jala jirrutti mootu biyyi Itoophiyaa jedhamtu sun yoo badde miidhaan isii nullee nu dhaqqaba. Akkamiin nu dhaqqaba? Gama diinagdee fi gama adda addaatiin nu dhaqqabuu danda'a. Immootu biyya keenya qofa taate fiyyuu osoo hin taane biyyummaan addunyaatu yoo nagaa argatte atis nagaa argatta. Yoo osoo akka dhuunfaa kiyyaatti nageenyi wayii uumamee jidduu jaraatii furamee akkasitti waa'ee mootummaa irraa bu'uuf irraa bu'uu dhabuu immoo qabsoo biraati waan ta'eef wal waraansi amma irra jiranii fi waa'een aangoo garaagarummaa guddatu jira jechuudha. Waraansi kun odoo dhaabatee natti tola. Maaliif isiniin jedhee beektanii? Maaliif yaada kana kaasuu danda'e? Waraanni kun akka hin barbaachifne maaliif yaada beektanii? Silaa Jawaar Muhammad jiraate, silaa Haacaaluu Hundeessaa jiraate akka lola kana hin deeggarre dhibbatti nan amanaan. Lolatti warra amanuu miti. Haacaaluun lolatti namanu, Jawaar lolatti namanu.
Tigraay fi Eertiraan, Tigraay fi Itoophiyaan wal haadhaan jedhee akka inni hin yaadne sirriitti beeka. Nama biyya ofiitiin tasumallee hin tan dardarre jechuudha. Jawaarii fi Hacaaluu Hundeessaas amma dura laala gaafa waa'ee bishaanii ka'amu intarvii jarri lamaanuu ta'amanii turan. Intarvii isaan irratti ihe yaagar guddaa hinu. Kun waa'ee biyyaati malee waa'ee sabaa yookaan waa'ee biraatii miti. Kanaaf wanti hunduu ta'amuu qaba jedhan. Har'a jarri osoo jiraattee miidiyaa kanarratti akka nuti amma ibaluun haa dha'u jennu kana hin jedhan nan beekaa. Qaama lamaan irraafuu wanti kun akka hin eeggamne akka isaan dubbatan I am sure 100%. Sirriitti ni tamana matoo yookaan 100%. Garuu nuti har'a kun Tigraay haa dha'u jedha. Tigraay wajji jirra. We stand my Tigraay jedha. We stand my Bilxiginnaa jedha. Akkasumatti lola jidduutti ani stand with kana hin jedhamu. Lollummaan sunu barbaachisaa miti. Alasfallaagii dhaan barbaachisu lola barbaachisu miti jechuudha. So reediin Tigraay wajjin jiru Bilxiginnaa wajjin jiru. Garuu nungalchuu garuu mootu gaarii miti. Biyyi takka biyya tasgabbii hin qabne ta'uun hin barbaachisu. Sinii galee namni akkasitti yaadu yookaan Itoophiyaawii taate maali waan akkasitti fi miti. Ollaan kee nagaa qabaate ati nagaa qabaatte. Nuti Itoophiyaadhaaf ollaadha jennee durumaayyuu. Haa biyya takka keessa jiraannu malee nuti ollaadha. Garuu ollaan kee ati nagaan buluuf ollaan kee nagaa buluu qaba jedhe. Mammaayisi Oromoodha. So nageenya ollaa keenyaa gaafa jiraate nutis nagaa arganna waan ta'eef waraansaaf kaka'umsaanii Bilxiginnaattis godhu hin jiru. Kaka'umsaanii TPLFifis godhu hin jiru jechuudha. Maaliif wal balleessu baay'isawee waliin injifatu waraanni. Wal balleessee wal kuffisee diinagdeedhaan wal cabsa malee waliin balleessu waliin injifatu. Kana beekuu qabdan. Amma tarkaanfiin adda fudhate sun qabeenya guddaa balleessee jira. Mootummaan qabeenya Tigraay keessaa balleesseera. Tigraay illee tarkaanfiin hangadda inni fudhate qabeenya qofa osoo hin taane lubbuu qaqqaalii miskiina. Ani hunda caalaa qaraana nyaatu maa hin weetanii. Waraana achi keessa duusan. Biriin inni argatu xiqqishuu yoo injifate aangoon argatu bilaashumatti lubbuusaa dhaba. Hin du'a. Hin ajjeefama. Barri rakkoo guddaan maali weetaa? Rabbii waraana isiniin godhe rabbiin haa nyaatu. Aangoon argattu. Mallaqa gaarii argattu. Yoo bilisoomte illee ati bakkuma san teetta. Yoo gabroomte illee ati bakkuma san teetta. Carraan ati qabdu rasaasa dhuguu qofa jechuudha. Gabra jechuudha barri. Waraana jechuun gabra. Bakka. Carraa du'aa fi jiruu takkatti isa eeggata bakka sanitti. Sinii gala. Waan gaarii odoo argatte takkarra. Warri kursi marra taa'ee waraana walitti erga ol dhukaasu kuni baay'ee nama gaddisiisa. Kuni kanan isiniin jedha rabbi nageenya jidduutti hafuus yaa eegaan daawwattoota hordoftoota keenya odeeffannoon gabaabaan nu qabanne irraa kana fakkaata. Waan hordoftaniif galatooma chaanaalii keenya faaraa yoo taatan sabiskiraayib gochuun maatii ta'a fayyaa ta'a.